السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم يجولي ورمونا قبل فياكي سني جرو مال فكاتو مال أيه جولي ورمو كم سن فياكي سني يادا تكو كيادا كينا متكوت واي بوليسي أوروميا كان الرأي وان تكو دبنا يا بوليسي أوروميا يا جولي أوروميا يرو في كرينتين يادا ما بيا كيسا ديما جرو كان آيو لالي guddoo sodaachisaadha. Haa ta'u garuu namni mootummaan naannoo Tigraay fi mootummaan Itoophiyaa maaliif walla'uu jiranii? Haala akkamii walla'uu jiranii? Eenyu itti ergee eenyumaa walloofsisaa? Isa yoo jennee gargar laalle ijoollee Oromoo warri mootummaa hojii mootummaa wajji qabdan warri mootummaa waliin dalaydan hundinuu kana beekuun isinitti dirqama. Poolisiin naannoo Oromiyaa hojiin keessan saba keessaniif dhaabbachuudha. Saba keessan bira dhaabbachuudha. Gaachana saba keessanii ta'uudha. Kanaan alatti falli biraa waan jiru natti hin fakkaatu. Ergama mootummaa naftanyaa fudhattanii yookaan mootummaa Tigraayee dhoofna jettanii kadeemtan taate ufumaa of rukuttan, ufumaa ofii taphattan, ufumaa dhiiga keessan bishaan gootan. Adara keessan saba keessaniif dhaabbadhaa. Kan walla'u jiru dhimma Oromiyaa ilaallatu miti. Dhimma Oromiyaa ilaallatu miti. Waan isin ilaallatu miti. Garuu kan isin kadhaahanii eenyu isintu dha'uu ni deema. Kan itti ergamuuf siisin. Kan itti ergamuuf deemu siisin. Hadaraa keessan poolisii naannoo Oromiyaa saba keessaniif dhaabbadhaa. Saba biraa dhoofnattanii miila tokkoon fuudhinaa. Namuu saba ofii kabachiisa malee saba biraa deemee dha'ee faayidaa saba isaatiif gala wanni jedhamee mirgaan galatu wanni tokkollee naannoo keessa hin jirtu. Kanaafuu isin mirga saba keessanii dhaabbadhaa. Gaachana saba keessanii ta'a. Wanni naannoo Tigraay oofee isin dhoofsisu hin jirtu. Yoo ergama naftanyaa fudhattanii ka dhooftan taate ufumaa dhiiga keessan dhangalaaftanii ufumaa biyyee taatanii seenaan keessanis isin yaadatamu. Garuu yoo saba keessaniif dhaabbattan bakka saba keessaniitti dhufanii nama isin tuqe saba keessanirraa waan tokko qolachuun dirqama keessani. Kabajaa saba keessaniif osoo qabaattanii biltiginnaan wama faayidaa takka hin qabdu ergama naftanyaatiin deemti. Warruma gaafa obbotii yoo ergama wayyaaneetiin deemutu har'as wayyaanee jalaa wayyaaneen kuftee yennaa wayyaanee jalaa as bahee ammaan tana deebi'ee ergama naftanyaatiin deemu jira. Isa kana ammoo akkamitti ilaaltu? Warri hojii mootummaa qabdan, warri dhiiga Oromoo qabdan osoo uf laaltanii osoo uf hattachitanii uf laaltanii keessa keessan nu maal keessa jirra jettanii gargar baaftanii uf laaltanii guddoo fagoo yaadni keessan yaada saba keessanirraa fagaataadha. Yaada bilchinna qabuu miti. Ilmi namaa dhiiga saba isaatiif bakka bu'eetiin saba isaatiif dhiigu. Naannoo Amaaraa fudhadhu saba isaatiif ni dhiiga. Saba isaatiif faayidaa ni bu'a. Naannoo Tigraay, naannoo Affaar, naannoo Somaalee, naannoo Walaayitaa namuu saba isaatiif dhaabbata. Namuu saba isaatiif. Isin waan isin dhaabbattaniif wallaalleetiin jirranuu dhugama yoo walti himne. Poolisii naannoo Oromiyaa waan isin dhaabbattaniif akkasuma hojjettooti mootummaa waan isin dhaabbattaniif saba keessaniif hin dhaabbanne maaliif dhaabbattan? Ergama namaatiif immoo garama keessaniif dhaabbattan hoo? Kana yoo gargar baastanii isin laaltan silaa fagoodha wallaahi. Dhugaa nama dabbartan. Dhugaa nama qaanessa haalli kun. Mootummaan naannoo Oromiyaa inni cunduura wamaan beeku. Biyya bulchuu dhiisii wanta kallee hin beeku. Ergama isaa keessa jira. Ergama Abiyyi harka jira. Abiyyi ka ergu ammoo naftanyaadha. Abiyyiin ammoo ka ergu Shimallis. Shimallis ammoo ka isin ajajatti kennu poolisii naannoo Oromiyaati. Poolisiin naannoo Oromiyaa ammoo ka isin ka rukuttu ka dhooftu hundinuu qeerroo Oromootii fi dubartii Oromootii fi qarree Oromootii fi miskiina gaddeebanii uummata fixan. Kun isinirraa hin eegamu. Hadaraa keessan as deebi'a. Hadaraa keessan gara sabaa kottaa.
hadaraa keessan ummanni obbotii ummanni saba mootummaa kana waliin dalaguu jirta yoo isin gara Oromiyaas deebitan mootummaan kun ammattan akkufa namni aangoo qabatu isinuma. Mee isinuma wayyaane mee isinuma kun amma TPLF erguu deemanii mee hin dhattammoo dhattanii loltammoo akkam taatan mee yaadni keessan kam eenyurraa loltanoo Itoophiyaarraa dhooftanii Itoophiyaaf maal baatanoo warri durii gaafa dargii gaafa shaabiyaa gaafa Eertiriyaa fi Itoophiyaan akkasii wallooftu sanuyyuu faayidaa takka keessan arganne hoo maal keessa argatan Mallas Zeenaawiin hawaas mi'eeffateetiin gaafasi humna hidhataa jedheetiin gaafasi uummata keenya warra fedhaan hidhatu demokiraasii maali jedheetiin waan gaafasi saba keenyaan taphataa turan bar yeroo teenaan taphataa turan gaafas poolisii Oromiyaatiin bar isaan cabsaa turan waan Tigraay dhumte seetaa waan Amaarri dhume seetaa waan Sumaaleen dhumte seetaa waan sabni biraa dhume seetaa gaafas lafa Oromiyaatiin dhume isin maaf irraa waan baranne silaa nu waa baruu qabna hoo nu nama waa baruu mitiisa nu nama qaroo mitiisa nama bilchina qabuu mitiiba nama qaroo beeke itti erganii duubaan laalanii beeke nama gowwaa achi erganiiti qaroon duuba taa'ee laala hoo gowwaa hin ta'inaa hin gowwoominaa poolisii Oromiyaa sabni keessan isinitti himuu jira qeerroon teessan isinitti himuu jirti gisee amma qeerroo fi mootummaan wal qabee lubbuu wal gahutti jira gisee kakkanaa kanaayyuu qeerroo keessan bira dhaabbachuun dirqama keessan akkasuma mootummaan naannoo Tigraay kunuu mootummaa kana qabeetiin hudhee qabee jira mootummaan kun akka inni kufu shakkii takka malee wanni wal nama gaafachiisu hin jirtu kanaafuu mirga saba keessanii dhaabbadhaa gaachana saba keessanii ta'a hadaraa biyya keessaniif dhaabbadhaa nama mootummaa nama gartee naannoo Oromiyaa as takkaare ayyama keessaniin alatti isintu kontirooluu qaba hoo Pirezidaantiin ajaja isin kennu pirezidaantiin naannoo Oromiyaa wama takka hin beeku mujinga wama hin beeku yalaa baha ergama isaatiin hin deemina ajaja takka hirkaa hin qabu wama takka hirkaa hin qabu ajaja biyyi callaatiin deema biyyi yoo isin fixaadhe isin fichisiisa saba fichisiisa isin warri poolisii naannoo Oromiyaa isin maslaamataa qabaattanii osoo haqlii qabaattanii osoo wanama waa yaadu taatanii garaa keessaniif osoo bu'uu baattanii garaa keessaniif faayidaa ba'uu ajali garaa keessanii ta'uu baatte nama hayyuu keessanii akka Jawaar Mohaammed akka Baqqalaa Garbaa akka hayyoota mana hidhaatti guure kana isin keessa yaaddanii saba keessaniifuu dhaabbachuu dadhabdanii haga ammaatti ergamuma Abiyyiitiin deemtanii ergamuma Shimallis Abdiisaatiin deemtanii isin maaliif isii dhiiga Oromoo kanaaf maaliif hin quuqamne hoo hadaraa keessan as deebi'a hadaraa keessan garaa keessan jallaa hin baatina ilmaan Oromootii fi sabi Oromoo kunuyyuu akaawuntii takka isinii banee saba keessan waliin dhaabbachuu akka isin dandeettan isin goosisa sabi kun saba guddaadha saba kana hin ganinaa hadaraa keessan ufitti illee hin taphatina Tigraay deemnee dhoofna jettanii ufitti hin taphatina hadaraa keessan taa'a saba keessanii bira mirga saba keessanii taa'a gaachana saba keessanii taa'a mirga saba keessanii bira dhaabbadhaa daangaa Oromiyaa kabachiisaa hadaraa keessan isiniin jenna akkasuma ajajooti warroota jeneraalonni warri dhiiga Oromoo qabdan hadaraa keessan as deebi'aa ummata Oromoo bira dhaabbadhaa saba keessan bira dhaabbadhaa giseen ammaa gisee saba ofii bira dhaabbatanii isin beddela saba keessan bira dhaabbattan deemtanii saba biraa bira dhaabbattanii waqtii silaa namni deebi'ee saba isaa bira dhaabatee gaachana saba isaa ta'u isin deemtanii saba gaachana saba biraa taatanii yaadni keessan kun wallaahi namaaf hin galu nama dhiba silaa akkasuma gaafa obbotiyootu yaadni isii nama dhiba ergama jalaa hin baatu isiin ergama itti jirtu kana waan bilisaa keessa jirtu fakkaatti isiin hagammaayuu bilisan arganne fe'ama teetti hagammaatu calcaluma afaan jira akka nama farda faxooreetti gartee garana gortuus garanuma akka nama farda faxooree alaguama itti goreetiin harkisuutti isiin obbotiyoon yaadni isii akkasi hagammaayuu bilisan arganne isiin nami beeytaa dubbii takka gisee afaanii dubbatu bilisa irraa fedhan yaada tokko gisee mataa isaa irraa burqisiisu sammuu isaa keessaa burqisiisu firiidoomii waan jedhan takka jira gisee yaada isaa kana keessaa burqisiisu firiidoomii waan kana keessa gartee bilisa irraa ta'e gaafa ajaja namaatiin deemte namni bilisaa miti beeke gaafa yaada namaatiin deemte ati bilisaa miti calcaluma keessa jirta akkasii mootummaan naannoo Oromiyaatii fi mootummaan federaalaatii fi mootummaan gartee naannoo Tigraay wallahu jirti
isa keessa ammoo poolisii Oromiyaa kan itti oofan ka poolisii Oromiyaatti ka daangaatti ergan isa keessa poolisiin naannoo Oromiyaa wanni isiin takkattiin isii achi keessaa guurtu wanta faayidaan isiin achi keessaa qabdu tokkollee hin jirtu. Garuu wanni ati beekuu qabdu lamaan iyyuu diina Oromooti. Mootummaan Tigraayes mootummaan federaalaas laftirra wal lolan tama Oromoo tana. Dachiin tama Oromooti. Bakki dhaquu deemaniin tama Oromooti. Bakki itti hawwanis tama Oromooti. Bakka ejjechuuf irra wallaanis tama Oromooti. Haa ta'u garuu isaan lamaanuyyuu nuuf diina. Haa ta'u mootummaan afadalii mootummaan nafxanyaa nu wayyan mootummaa Abiyyiirra isa kana beekaa. Akkasuma qeerroon ta'in karaa hundaanuu cuftee karaa gara bahaniif karaa galanii hundaayyuu mootummaa kanas guraaruu jirti. Mootummaan lubbuu keessa galeetiin jira. Mootummaan kunuu bakka masaraayyuu baqatee bakka biraa seenee jira. Yaada isaa kanaayyuu muddamsuu guddaa keessa galee jira. Waan isa yaadanneetu mudatu jira. Rakkoo keessa naqu jira. Ibiddarraan dhaamne keessa seenuu jira. Mootummaa wayyaaneetiin wallabe. Mootummaa akkasuma uummataan wallabe. Gaafa namni gaafa uummataan wallabe silaa uummataan wallabe. Silaa mootummaa Tigraay wallabe uummataan wallaga heewamaa miti. Garuu mootummaa Tigraay wallabe uummataanillee waluma dhabee hundaanuu harkaa waliin qabanii. Mootummaan muddamsuu guddaa keessa jira. Masaraas taa'uu sodaatee masaraa waan dhahan si'achi baheetiin jira. Masaraa isaa sanuu. Akkasii tiriyaadhaa ijoollee Oromoo hadaraa keessan warri poolisii Oromiyaa taatanii humna addaa poolisii Oromiyaa taatan hadaraa keessan waraanatti hin deeminaa taa'aa mana keessan ofirraa hojii ofeetan ofirraa dhiisaa yookaan saniif damoosi keessan irraa citu taate dhiisaa damoosi keessan ciftuu fi lubbuun teessan naga bahuun dirqamaa wanna san gartee. Mootummaa naannoo Tigraay dhoofna jettanii miila takkan fuudhinaa qawwee keessan waliin kaasinaa hadaraa keessan isin himna. Yoo fedhe Itoophiyaa fudhatanii nu gaafa tokko taanee ijaaramneetiin nulleen akkasumatti hin fudhanna. Warra humna qabu warra hidhate nu obbodiyoon nu cabsite malee wamaa nu hin buune nu warra qawwee takkatti yoo harka qabatee magaalaa keessa deeme nurraa fuutu obbodiyoon. Nama qawwee takka nurraa fuutu nama shimala takka nurraa fuutu nama mancaa takka harkatti nu hin dhiifne obbodiyoon nama harree nu goote harree nu goote obbodiyoon. Abaarsi rabbii isii irratti haa bu'u ammas. Obbodiyoon nu sasaarsite, nu salphifte, nu ceersite, nu qaanessite, nu salphifte wallaahi. Nama umrii keessatti nama akka obbodiyoo rabbiin umrii kiyyan agarsiifne, nama sabaaf hin yaanne, nama kasaarama, nama faayidaa ofii hin yaanne, nama ofiifis waa bu'ee ofii namaafis waan buune. Saba Itoophiyaa jedhan kana keessa sabni saba isaatiif waan buune hin jiru. Obbodiyoon laakiin saba isii hin kasaarsite malee saba isiitiif waan ba'a. Hadaraa keessan jalaa bahaa biraan dhaabbatinaa wayyaanee gartee waraana guutuu qabdii guutattee harkaa qabdii isan dhoofna jettanii ijoollee Oromoo achi deemna jettanii beelaaf maala gartee waan addunyaa damoosa argannettanii achi deemtanii hin dhuminaa bilaashatti hin dhuminaa hadaraa keessan waraanni inni leenjifate sanyiin Oromoo keessa jirtu tokkolleen safara isaa hin bayina waraana san dhiisee akka keessaa ba'u yoo feete. Gara saba keetii deebii gaachana saba keetii ta'e hadaraa keessa waraanatti hin deeminaa poolisii Oromiyaa humna addaa poolisii Oromiyaa waraanatti hin deeminaa waraana Tigraayee dhoofnattanii hadaraa keessan hin deeminaa hadaraa dhaamsa obbolummaa isinii dhaameyan faayidaan isin achi keessaa argattan kasaaraa malee waan takkaa miti beeka. Biyya keenya kabachiifna jettanii isinif fakkeessanii biyya keenya gaafa shaabiyaa akkas nu jedhan gaafa shaabiyaa obboleeyyan ta'e nagartee biyya teessanii kabachiiftanii biyya teessaniif hin dhaabbattanii biyya teessanii irraa fudhachuu jiran gaafas akkas jedhanii biyya ati kabachiiftu hin jirtu biyyatti tantee Oromiyaadha haa fudhatanii yoo feete situ gaafa hidhate irraa fudhata taa'i hin deemini Tigraay hidhaa jettee hin deemin mootummaa TPLF dhahaa jettee hin deemin poolisii Oromiyaa hadaraa keessan isinii dhaama akkasuma qeerroo itti fuufa karaa hundaanuu cuftanii jirtanii nama daangaa keessan dabre hundaayyuu gubaa ibiddaan dhadhaha akka nami gartee gaarii takkattiin daangaa keessan qaxxaamuree hayyama keessanii nanatti deemuu hin dandeenye hamma dandeettaniin faccisaa ofirraa dhowwaa hadaraa keessan akkas isiniin jedhaa horaa bulaa rabbi isin haa gargaaruu mirga Oromoo rabbiin haa dhaabbattu rabbi ol isin haa fuudhuu ummata poolisii Oromiyaa tanallee ta rabbiin nurraa achi gargalchitan rabbi nutti asaa deebisu warra dhiiga Oromoo qabu
hadaraa keessan ijoollee Oromoo mirga keessaniif dhaabbadhaa, saba keessaniif dhaabbadhaa. Warri deeggartoota PP as deebi'aa gara saba keessanii, garri kun faayidaa hin qabu, gara kasaaraati, gargartee nama markaba gartee bishaan gubbaa deemu daddaaquu jiru nama akkasiiti. Waan daddaaqaa irra dhaabbachuu irra waan qajeeltuu irra dhaabbachuu siif wayya. Waan kanarraa as deebi'aa hadaraa keessan. Dhaamsa obbolummaati. Hordoftoota TV yuutuubii Zayituuna Tubii itti dhiyaadhaa, laalaatii sabiskiraabii fi sheer godhaatii waliin nagahaa. Dhaamsa kiyya kana hadaraa isiniin jedha. Akkasuma garuu waa'ee mootummaa Itoophiyaa kufuuf amma dhiyaatee jira. Mootummaan kun waan harkaa of qabaatii miti. Mootummaa ajaja namaatiin deemu qilee seenuu jira. Nama gartee bishaan irratti akka gartee gabatee olii gaffiiguu jiru hadaraa keessan jalan deemina as deebi'aa isiniin jedha.